Mee viidiyoo kana hanga dhumaatitti ilaalaa. Mee maaltu isinitti dhaga'ama jechuudha. Dhugaa dubbachuu fi yeroo tokko ijoolleen keenya kaayyoo biyyaa baaniif dagataniitu keessattuu ijoolleen rakkina hedduu arganii rakkina sanii irraanfatu jechuudha. Dhugaa dubbachuu fi waan baay'ee nama ajaa'ibuudha. Ashama harka fuunii hordoftoota kabajamtoota chaanaal YouTube Yaskalachi jalatti argamtan nagaan waaqayyo isiniif haa baay'atu jecha. Enggidii har'ammoo viidiyoo xiqqoo takkaadha. Hanga dhumaatti na hordofaa sinin jechuun jaalladha. Yoo isinitti tolee laayikii sheer laayikii gochuun dagatinaa sinin jedha asumarraani. Haa ta'u malee yeroo darbes waan akkana kana maxxanseetan ture. So ijoollee baay'een koomentiin taane warreen barreessitanis ni jirtu, warreen gaaris barreessitanii jirtu. Haa ta'u malee immoo kuni waan baay'ee dhugaa dubbachuuf nama miidhuudha. So haa ta'u malee mucayyoo tana akkuma argachanii Beeruutiidha kan jiraatu jechuudha. Warreen beektan ni beektu. Beeruut keessa kan jiraatanii ingin amma dura ani dhugaa dubbachuuf ni beektu mitiiree akkaataa itti dhiyaatan warreen bira hojjettan maatii akkuma maatii keessanitti ilaaltanii warreen itti dhiyaatanii jirtu miti. So akkasumatti fakkaatee haa ta'u malee immoo mucaa kana jaallatte yookiin immoo itti heerumtee akka jirtu himtee jechuudha. Uumma isheetti dhugaa akkasumatti fakkaatee ana dura akkanumatti akka obboleewwaniitti akka obboleessatti waan ilaaltu natti fakkaate gin itti heerumtee jechuudha. Maalittiin beeksitanii aduma TikTokii mataa ishee qabdi. So nan hordofee yeroo hunda beektanii yeroo tokko ani baqa ijoollee baay'een waan akkana yeroo sanitti gizeen argutti dhugaa dubbachuuf qaataanii kanan beeku. Gin yeroo sanitti ammana hin geenye isaan wajjiniin hojjetaa turte. Haa ta'u malee immoo takka mataa dhuunfaa ishee banattee gara kanatti deebitee haa ta'u malee gara jaalalaatti galanii waan akkana kun namoota baay'ee kan mudate yoo ta'u ni beektu jechuudha. Isaan har'aaf malee dhugaa dubbachuuf hanga dhumaatti har'a itti fakkaate malee jireenya har'aa laalte malee ishiin kan boru hin laalle jechuudha. Waan irra ga'u akkuma amma ishee jaallatan kana akkuma amma ishee jaallatu kana yookiin itti fakkaachuu danda'a beektanii. Gadi fageessanii yoo yaadan yookiin immoo gadi fageessitee osoo eenyutte gan waa baay'eetu jira. Biyya ormaa keessatti nama adii kana wal baranii wajjin jiraachuun ni ulfaata. Chaalenjii hedduu qaba. Ni beektu jechuudha. Warreen beektanii warri isinii galu akkanumatti warreen wajjin hin jiraannis yaa ni beektu eeta yaada waa hundumaayyuu akkanumatti osoo wajjin jiraachuu yoo baattee yookiin baattanii akkanumatti ni beektu. Nama baay'ee irraa barumsa fudhachuu ni dandeessu jechuudha. Dhugaa dubbachuuf namoota keenya akkanumatti akkuma mucayyoo kanaatti walitti dhufanii jechuudha. Warroota adii kana walitti dhufan tidaarii waliin qabanii ijoollee waliin godhatanii booddee dhumarratti ishee daa'ima san irraa fudhatanii ishee ari'anii jechuudha. Akkuma beekamu Beeruut san keessatti dhugaa dubbachuuf namoonni ijoolleen baay'een tidaarii godhatan namoota akkanaa baay'eetu jira. Deebi'anii booda immoo kan boo'an namoota baay'eedha jechuudha. Isaan irraa maaf fakkeenya fudhannee ijoolleen ammaa kun immoo isaan jalatti waan tokko wanta ni beeku miidiyaa warreen fayyadama namoonni hundi ni beeka jedhanii yaada jechuudha. Namoota meeqa achitti baalatti daarii ta'anii jireenya yeroodhaaf jireenya gaarii jiraatanii booddee immoo kan deebi'anii bu'an namoota baay'eedha jechuudha. Dhugaa dubbachuuf eenyumtuyyuu hanga dhumaatti kan jiraateen argine ammaatti. Isheen tokko afaan dhugaa dubbachuuf ijoollee lakkuu lama deessee jechuudha Beeruut keessatti. Deessee ijoollee ishii baqa jireenya ishii yoo jiraataa jirtu haati mucaa jechuudha. Daa'ima gaafa isheen daa'ima deessee akkas daa'ima gurguddifattu ishee daa'ima sanarraa fudhatanii ishee alatti baasanii gatan. Yeroo gatan kana namni akkuma ta'etti bakka ta'etti eenyutte gara maatii isheetitti galtee jechuudha harka ishee duwwaa. Qarshii isheetti hin gurree hojjette of hin jijjiirree yeroo galchan kana galtee asitti akkanatti ijoollee kiyya bichaan barbaada jettee boocha. Haadha jechuun warreen ijoollee qabdan ni beektu. Warreen hin qabne garuu haadhummaan ilmoon amma akkam nama baqa sirriitti daa'ima sanirra daqiiqaa takka fagaattee hin jiraanne ni beektu jechuudha.
Kanaafiyyuu ishiin bakka galteetis ijoollee sana halkanii guyyaa waan yaadduuf gara TikTokiitiin dhuftee akkanatti naari'an jettee himaatti jechuudha. Warreen dhageessu warreen miidiyaa qabdanii miidiyaa fayyadamtan jechuudha. Isheen akkasitti boochee dhugaa dubbachuuf ani gaafa san baay'ee tokko waan natti dhagahameef aanillee deebi'een wajjiniin boo'e jechuudha. Ijoollee tiyya bichaan barbaada ijumaan arguun barbaada jettee boote. Eessatti argite? Eessumantuu hin argitu khalaasanii isheerraa fudhatanii daa'imarraa fudhatanii ishee ari'anii galchan jechuudha. Ilaala akka sareetitti jechuudha. Kana warreen arganii dhuguma namni tokko jarattiin kun odoo biyya keessa taatee akka ta'etti seeranis ta'ee gaafattee daa'ima san fudhachuu yookiin immoo arguu ijaan ni dandeessa. Garuu biyya ormaa keessatti ilaala. Waan kanarraa odoo barumsa fudhatanii warreen baay'inaan jechuun ani akkuma barumsa isiniif ta'uuf sammuu keessan keessayyuu akka hin dhufne waan akkanaa kun jechuu kiyya. Namoota baay'een argee ishee qofaa miti baay'eedha dhugaa dubbachuuf. Kanaaf osoo waan akkanaatirraa of qusattanii jedheetan yaada. Nama kamiiyyuu waan akkanaa kun dirqamaan irree ta'ee dhugaa dubbachuuf dirqamaan irree ijoolleen akkasuma daa'imallee godhatanii ni jiru jechuudha. Ijoollee baay'een argee namoota baay'eedha. Waan akkanaa kan immoo yeroo takkaa lamaa miti dhugaa dubbachuuf yeroo baay'eedha jechuudha. Yeroo baay'ee yeroo amma hin jiramnedha. Keessattuu Beerut keessatti ni beektu waan ta'eef Beerut keessatti namoota baay'eedha. Kan gara Suudanii tarii dhugaa dubbachuuf ana osoo akka kiyya dhaabaa biyya keetii yookiin immoo dhiirri Itoophiyaa jaalala namaaf hin qabu maalidha kan jettan nama tokko amma fakkeenyaaf yaa namni qabeenya qabu tokko wajjin intalaarii godhachuurra nama akkasuma caammaa dhiqee bulu yookiin immoo dhugaa dubbachuuf farra qabeenya ilaaltee gaafa abbaa qabeenya sanitti gara abbaa qabeenya isaatti dhuftu beektanii ittiin irree waqqafamuu dandeessu. Waa baay'eetu jira. Mee warroota abbaa qabeenyatti mee fi nama qabeenya hin qabne isa wajjiniin guddatetu caala. Kamtu caala? Kan qabeenya hin qabne santu caala jechuudha. An wajjiniin ati xaartee argatti santu caala. Siiqelee maalii fi yeroo kamiirrattuu jechuudha. Kana ani waan dhugaa dubbachuuf yeroo baay'ee irra deddeebi'ee yookiin immoo haasa'aa turedha jechuudha waan kun. Ishee tana bichaayyuu miti baay'eedha ijoolleen jechuudha. Akkuma dhaqaniin egaa obboloota waan isin beekuu qabdanii isa kanaadha. Yeroo baay'ee waan an arguu fi akkasumas nama waan akkanaa mudannoo waan baay'inaan arge baay'ee naasaasanidha. Kanan asirratti dubbachuu dhufuuf jechuudha. Keessattuu ijoollee godhatanii gaafa ijoollee sanirraa hari'aman dhugaa dubbachuu baay'ee namatti dhaga'ama kaayee. Isheen ari'amte sun amma tasgabbaa'uu hin dandeenye dhugaa dubbachuuf ammoo fe'ee bakka halkanii guyyaa riba hin qabu. Baay'ee tokko ijoollee kiyyaaf halkanii guyyaan boo'a. Ijoollee tiyya ijumaan agarsiisa akkuma ta'e godhaa ta'uu jettee hin danda'amne. Dhugaa dubbachuuf akkasitti halkanii guyyaa boochee akka sammuutu ta'uu dandeessi jechuudha. Maaliif ani ilmumoo jechuun ni beektu dhugaa dubbachuuf ijoollee lama guddistee guddataniin booda irraa ari'amtee jechuudha isheen. Isinii galee gaafa irraa ari'amtu sanoo gara biyyaatti galchanii ijoollee ishee ittiin gorree dalagattee dalagaa ishee saniin waan ta'e ittiin gorree harka qullaa waggaa meeqatama umurii ishee fixxee daa'ima isheen arganne dhugaa dubbachuu ishee dhiisatoo nama kaaniittuyuu nama ishee dhaggeeffatetti gaafa isheen seenaa akkanaa dubbattu baay'ee tokko namatti dhaga'ama. Maaliif nullee akkasitti barumsa irraa fudhachuu qabnu. Akkuma namaa ta'eef yeroodhaaf sii ta'uu danda'a gin of ilaalu fuuldura koo maali jedhanii of ilaaluun barbaachisaadha. Isinii galee booda maalan ta'a booda maaltu narra gahaa jettanii of fuuldura ilaaluun barbaachisaadha. Anuma har'aatiif yoo ilaalan hin taatu dubbiin. Kanaaf kan boruutirlee ilaaluun eechumattuyyuu gaafa daaritti galtan amma fakkeenyaaf
kanarraa qofa osoo hin taane kan boruutirra yaaduun barbaachisaadha. Tarii namni kun naa ta'a laata jettanii yaaduun barbaachisaa. Jalqabuma osoo itti hin galin jechuudha. Gara jaalalaa ta'ee gara tidaarii ta'ee osoo itti galuudhaan dura xiinxaluu sirriitti gadi fageessitanii yaaduun namarra jira jechuudha. Maaliif gaafa itti galan immoo kana caala. Namoonni dhugaa dubbachuuf namoota akkanaa kana argee rakkina akkanaa kana argee ni barata jedheen isaan irraa barumsa fudhata jedheetan yaada jechuudha. Akkasii turtii gaarii isiniif haa ta'u walitti deebinu.